Dorgommii TikTok irratti, TikTok fi Instagram jennee, innis Instagram hedduu waan fayyadamu, dorgommii jennee wal dorgomsiisu turre. Walii barreessinillee ni beekna. Waa'ee dorgommii irratti dorgommii jira. Adabbii hunda jalaa miliqee hoonna adabbii naan jeen jira. Guyyaa takka garuu waan wayinaa seenee garuu uummanni footoo teenya saniituma post godhan. Isin footoo haarawaa TikTok, Facebook irra post godhe, innis post godhe. Walumarratti godhaniitu kan takkaa walitti naasa'in post godhan. So nu caala uummanni kun hedduu walitti nu jaalata. I don't know, dhugaa rabbii hedduu nu jaalatan. Waan siin jedhu. Abanu. Okay. Wayya akkasuma fakkaata. Miira keessa jiru. Okay. Guys. Thank you bareeddu. Galatooma hundi keessan. No, warri jettanii deebina wajja haasofni, tanaaf inni wajja haasofni. Yaa. Xiqqoo haasa'uu qabna, guys. Waan ofii yani ቆንጆ, thank you so much. No, iddoo yaa. Waan siin jedhu. Mataa'uun ፍቅር ስጦታ አሞን አሞን አሞን። Maki, bareedduu koo. Yoo si jaalate siin jedhe jechi sun na xiqqaata si jedhe. Jaamaan Wanni qaanfadhanii beektanii? Yaa beeku. Naannoo ni beeka. Yoo immoo dhugaa jiru sitti himu. Yaa kuraatanyaa ibsaa. Kana wuu jilbeeffachiisuu dadhabsan. Jaalala keetii, amala gaarummaa keetii, waa hunda keetiin nama hojjetee. Dhugaa haala jaalala guddaa siif qaba. Wallahi hedduu takka si haala. Waa brother, thank you. Namni ibsaa akkana ta'u kana yoo argu hin garramaan yeroo isaa. Waan ofii. Wallahi. Abjir isaa jennaan. Wallahi isin ajaa'ibaa biyya jabaa. Namni martuu guyyaa qaba. Namoonni gisee laata. Dhaaba qaba, bakka itti dhaabatu qaba. Yaa'u maal tokko dhiitee ilaala ture. Hundumtuun beekaa, yaa'u si birallee ana birallee. So har'a immoo kanarra geennee irraa alhamdulillah baay'ee takka si jaalladha waan ta'eef. Hayilee hedduu jaaladha. እና አባ ነው ማለት ነው። Beekamee dubbisi, bakka ani ba'an ba'uuf. Guys! Bakka baanee xiqqoo uffataa jennee, baanee xiqqoo uffataa jennee dachaa nagaa keessa jira. Amma isaa kanaa soo xiqqoo isin waliin.